Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa egaa obboleettii Ruutaa fi Armee Ruutaa dhufaniitu jiru jechuudha. Haa ta'u malee namoonni baay'een maalii maatiin hin jiranii haati abbaan hin jiranidha kan isaan jedhanii. Garuummoo nuti gaa'ilaa isaanii keessa galuu waan hin barbaannee fi kaleessaa gaafa asii ka'anii gara sana deemanii nuyiidhaan mari'atanii miti wanta baay'ee dabarsaniitu lafa kana gahanii iddoo kana gahanii isa kanaafiyyuu maatii lachuu keessaayyuu gaa'ila keessa galuun hin barbaachisu. Gaa'ila keessa namni sadaffaan gallaanii hin diigama gaa'illi kanaaf kan nuti calli jennee akkasumas immoo warri diigumsa gaa'ilaa barbaadanii akka isaan adda ba'aniif kallattiilee garaagaraadhaan harka walitti rukuttanii sinidhaaf hin milkaa'u. Isaan ammas waliidhaan itti amananii gaa'ila dhaabanii walumaan haasawanii akka isaanii furmaata itti laatan kan nuti barbaannu. Addaanis hin bahanii deebi'anii walitti hin araaramu. Amma jaalala kan mataa isaanii keessa darbanii yeroo isaanii dhala godhatanidha. Amma immoo yeroo isaaniitti dhala isaanii taphachiisanii manni isaanii jaalala ta'uudha malee yeroo walirraa faffagummaan dhufu miti. Isa kanaafiyyuu ani haati wanti gorsuu danda'u gaa'illi algaa baha algaa akka hin taane gaa'ila keessa hir'inni akka jiru akkasumas immoo dhabiinsi argachuun akka jiru kanadhaan nan gorsaa akkamitti gaa'illi akka dhaabbachuu danda'u. Kanarraatidhaan kan hafe wantoota amma ta'aa jiran kana maaliif kana goote maaliif sana goote jechuun hin danda'u. Haa ta'uyyuu malee Ruutiyyaanii hubattuudha. Waan tokko ariifattee hin dubbattu hin fudhatti ofitti qabatti sanaa boodadha waan gootu immoo itti amanteeti kan ishiin gootu kanii jechaatoo jiran jechuudha. Egaa dhugaa isaaniitii namni sadaffaan keessaayyuu maatiin gaafa gaa'ila keessa galan rakkisaadha jechuudha. Argitaniittu yoo ta'e keessaa maatii Ruutaa keessaa amma Meelaat kun ijoollee hiriyoota Abrahaam faana waa'ee kana dubbachuu jalqabame malee jalqabaa kaasanii gaafa Ruutaan rakkoo gurguddaa namoota garaagaraa waan baay'ee taatu isaan maatiin maaliif dhala keenya akkana gootaa maaliif rakkoon kun irraan jedhanii guyyaa gaafa tokkoyyuu dubbataniitu hin beekanii. Anaaf Abrahaam mucaa kootii Ruutaanis mucaa kootii daa'ima immoo umuriin isaanii yeroo dabalaa dhufu bifti isaanii gadi bu'aa akkasumallee jaalalli immoo jireenyi gaa'illi itti fufaadha kan adeemu. Ani abbaa isaanii abbaa Ruutaa fa'ii ijoollummaa kootii kaasee argadhee hanga har'aatti garuu waliin hin jira. Akkamitti akkan kana keessa darbee dhufee hanga har'aatti jiraadhe nan gorsaa yoo jedhanidha jechuudha. Egaa akka yaada isaaniitti jechuudha Abrahaam hidhamuun isaa Abrahaam egaa wanni ta'uun isaa barnoota fudhatee hiriyaan taanuuf jalaa baasee gaa'ila isaatti mana isaatti deebi'ee mucaa isaa akka guddifatudha. Isaanis immoo haalli jiru sirratee ishinis gara mana isheetitti innis gara mana isaatti akka galuudha kan barbaannu kan isaan jechaatoo jiran jechuudha. Akkasumas asiin baate achiin baate jettanii oduu warri wal harkaa fuutanii harka walitti rukuttanii namni bara dargaggummaa isaa keessatti hojii hojjechuudha kan qabu. Hojiin biyya keenya keessa hin jiru jettanii yeroo isinii biyyaa biyyatti kan darbitanii kunis immoo waliin hinaafuudha. Ruutaa fi Abrahaam argachuu isaaniitti baay'eetu hinaafe. Isa kanaaf kan isaanii gaa'ila isaanii diiguudhaaf tattaafatanii miqqanyaan yoomiyyuu hin gufataa hin darbuu fi waan gaarii waan qajeelaa yaaduu akka araaraman taasisuudha. Jibba facaasuun barbaachisaa miti yoo jedhan dubbataniitu jiru ifataniitu jiru ifatamaa warri gaa'ila isaanii waliidhaan jirtanii jedhanii jechuudha.
obbeeku egaa eenyu akka ta'anii. Inni biraas immoo obboleettiin Abrahaam Busiyyee jechuudha. Yeroo baay'ee maaliidhaa fi Abrahaam sirreessitee gaala kee kanatti hin deebisne maaliifidha kanii dubartii kanaan boochiftu yeroo ishiin jettuun inni ani dadhabeera cikiccikii biyya kanaan baa maaliin ta'a jedhaga yeroo baay'ee jechuudha. Har'a immoo Abeeliin argattee haasofsiifteetoo jirti. Isa kana keessattis Ruutaan badii tokkollee hin qabdu kan balleesse isadha jetteetoo dubbachaa jirti. Akka Abeel jedhutti immoo mucaan kun maal hin goone warqii bitee makiinaa bitee gaafa inni jedhuuni warqii bituun isaa konkolaataa bituun isaa jaalalli hin jiru taanaan umaayyuu gatii tokkollee hin qabu. Sinii akka hiriyaatti fiddaniiti intalli immoo jaalala taphachaadha kan ishiin jirtu. Asumaanis immoo maal akkana gootanii jireenya isaa keessaa bahaa ishis baasii jireenya haa jiraatu gaa'ilatti erga galee gaa'iladhaan jiraachuu qaba. Maatiin hanga kanaatti hanga waliin dhaamanii siqiqii yaadduu keessa jiranidha. Sababa mucaa kanaatti waan baay'ee taanee waan baay'eetu nurra ga'eetu jira. Mee saba isa ilaaluuf nuyiidhaaf maal yoo yaaddanii waan goonu dhabne jette jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko na itti dhagaamee jira jechuudha. Busiyyeetti baay'ee hangana kan hin jedhamne jechuudha. Intalittiin ishiin murtittiin ijaajjitittiin sun immoo jechuudha Roobeelii fi Abbuushaa tumsiiftee jirti jechuudha. Argee jira viidiyoo ishee jechuudha. Isa dhugaan siniin jedha. Innaa ammayyuu taanaan jechuudha Abeelii fi Buraan jechuudha dhugaan siniin jedhee hidhaan itti murtaa'uu qaba. Isaan hin hidhamne taanaan gaa'illi Ruutaa gaa'illi Abrahaam abadan tokko ta'aman sobadha jechuudha. Irra dibaadhaan araarsuu barbaadu. Araaramuudhaaf ishinis boru sodaattee jirti. Akka kun hin taane maalan amana jettee jirti jechuudha. Amma Abrahaam leenji'aa jira. Warri hala jirtu immoo jechuudha dubbii bira taasisaa jirti jechuudha. Isa dhugaa jechuudha. Maal jechuudha mee balleessaa ishiitti sababa ishiitiin kan hundumtuu kan ka'e. Haa ta'u malee har'a ijoollee kana yeroo ishiin tumsiiftu maal yaadama? Isayyuu buttaa jiraa keessa dhaabbatte jechuudha. Baay'ee tokko namatti dhaga'ama isa dhugaan siniin jedhana. Egaa wanta akka salphaatti hafu hin jiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa Busiyyeen akkasitteen ani waan baay'een argee isa kanaafiyyuuti wajjiniin ta'ii torbaan tokko haala Abrahaam ilaalee ennaani osoo naa danda'ame wajjiniin ta'ee baay'ee gaariidha. Garuu haala kanaa miti jettee jechuudha. Baay'ee tokko ani hin beeku baay'ee namatti dhaga'ama. Akka gaa'illi isaa hin jinne akka gaa'illi isaan hin jinne immoo beekama kaama maatiin gidduu gaggalaniiru. Garuma araarsuutti kan isaanii fidaatoo jiranii nagaa bu'uu jenna. Innaa isa kana dhakaayii baay'ee tokko gaa'illi diigamuun hin ulfaataa naaf ta'a jireenyadhaan itti galanii walitti deebi'an garuu Tasa kana ishee sagalee dhaggeeffachaa jira. Innaa naaf bijanne haasa'uudhaafi amma yeroo boqonnaati asii maatiin hundi mana jiru waan ta'eef sin maatiin haa ta'aa siniin jedha. Kallattii hundumaan iyyuu na jabeessaa haalli irra mijachuu baate boruun mijataa siniin jechuun jaadhaa qaaliiwwan kiyyaa. Isa kana dhamee gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifama shalom.